akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya nageenya keenya bakka jirtanitti sin agaba jennee qophiin anaaf dhufu eegalee jira. Egaa qophii anaa dhufuutiin yeroo garaa garaatti keessummoota muuxannoof muudannoo adda addaa qaban kan isin biraan geenyu har'as keessummaa qabannee dhiyaannee jira. Egaa lammiilee keenya sababa daangatiinis ta'ee sababa oromummaa isaaniitiin naannoo Sumaalirraa buqqaanii fi namoonni kamiyyuu namni lammii isaatiif quuqamu bifa adda addaatiin deeggarsa adda addaa yeroo garaa garaatti taasisaa tureera, ammas taasisaa jira. Egaa kana keessatti immoo namoonni bifa addaatiin deeggarsa taasisan ni jiranii har'a keessummaa nuti qabannee dhiyaannes nama deeggarsa kana yeroo garaa garaatti taasisaa turte haalli ishiin itti deeggaraa turte garuu kaanirraa xiqqoo waan nama harkisu waan adda taasisu waan qabuuf nutis keessummaa taasifannee jirra jechuudha. Istuudiyootti affeerrannee jirra. Eenyuu jechuun keessan hin oolu kunoo na biratti argamtee jirti. Si'in siin jedha aaddee Maammituu Makuriyaa jedhamti. Kunoo na bira jirti. Baga nagaan dhufte anaa dhufu jedheera. Baga nagaan dhufte. Egaa akkuma jalqabarraa kaase namoonni lammii isaatiinitiif quuqaman namoonni bifa adda addaatiin deeggarsa adda addaa lammiilee keenya kan naannoo Sumaalirra sababa daangatiin sababa oromoo ta'aniif immoo buqqaan kanneenii fi namni waan adda addaa hanga danda'amuun haga humna isaatti deeggarsa adda addaa taasisaa tureera. Animmoo ana qofa osoo hin ta'in namoota kaanillee deeggarsi ati taasisaa turte kaanirraa waan addummaa xiqqoo addummaa qaba waan ta'ee fi muuxannoo kana immoo odoo daawwattoota keenyaaf qooddee aadde Maammituu jenneeti kan istuudiyootti si affeeranne. Hojiiwwan ati hojjechaa turte hunda isaas ta'uu baatu muraasa isaanii waan sooshaal miidiyaa waan adda addaa irraa qindeeffanne ni jiranii suuran jechuudha. Mee ishee daawwanneeti isheerraa jalqabnu jedheetini waliin daawwannaa waliin daawwannaa aadde Maammituu. Lammii lammii ni walii birmaddaa. Lammii lammii ni walii birmaddaa. Ya lammii lammii ni walii dhaabbaddaa. Ya sanyii kootaa wal malee maal qabnaa. Aadde Maammituun yoom deeggarsa kana jalqabdee eessatti kan jedhu san osoo isarraa jalqabne? Deeggarsa kana kan jalqabe yeroo jalqabaa kaampii Ammaarrissaa naqe. Akka nutti dhaqes waldaan makkaana Yesuus isa guddaadha waldaan koo. Namoota waldaa kootiitu waldaan ergitee luba tagan jedhamu isaantu waan adda addaa fuudhanii dhaqan. Achi kaampii sanatti geessanii wanti isaan geessaniif waan bishaataa miti waan nyaata waan adda addaa birrii hedduudhaan bitanii geessanii yeroo dhaqanii keessa deemanii ilaalanii akka isaan buddeen nyaatanii hin beekne buddeen akka isaan nyaachuu barbaadanii dhufanii natti himani. Isa booddee ijoolleen isaanii wajjin dhaqanis dhufanii haala gaddisiisaadhaan natti himani. Baay'een gaddee nan na'e. Kanaan deebi'een immoo hamman dhaqee ilaalutti jedheen yeruma sananii waan tokko ruuzii duwwaa nyaatu buddeen arganiin beekan sababeedhanii fi yeruma sana murteesse. Innaa waaqayyoona gargaaree immoo haalotti naa mijatanii yeroo jalqabaaf buddeen fuudhee dhaqe. Kaampii Ammaarrissaa dhaqee. Annee ijoollee wajjin tiimii loolii wajjin kadhannutu jiru isaanumaa wajjin dhandhee nyaata nyaachis ni dhufne. Waan amma ilaalle kana keessatti yeroo garaa garaatti waan adda addaati deeggarsi taasisaa turtan yeroo garaa garaa akka ta'e marsaa adda addaatiinis geessaa turteetta. Isa deebinee marsaa isa lammaffaa yeroo waan akka guyyaa lama isaanii wajjin hin bulee nyaata nyaachisnee laaqana irbaata nyaachisnee isaan keessan oolee bulee isaanii wajjin yeroo bulu kana ijoollee xixinnootu jira baay'inaan. Ijoolleen kun kan isaan haasa'an waa'ee abbeen isaanii
قلمو واي رساسه كسته يقوينه كسته كستينا بلو بوكتني اكسكو دني اني ما حاسو وانت سانتي كيس تنانا اني حاساني حاسان ساني كان رافا غونجرو ما نام وان كان ادوا حاسان ساني غوسو متوكو نات ابو غربران انقبني مي شافا حجتتني وما لولا وانا كسيدو هذا كان سانا سان وان ما لما سوكني سو ان متين تلدوا سو جوليت تنون سبو دين تي اس تي بي ما لو يجد اي جولين كون حالا كناني سموم تساني لي غارين تو جدي باي يجدي ما نبرم سا نانا بولي جرو تو كو دكيم كتابا غافدي وان متين غارم ني جدي كتابا سانا كنني دفتري بلاك بورتي وانا كسيمو نمي نانا كينيا نمي اكن مقاساني داون برباني برينا كنني نيبي بيني جولي لاماوچن جلقابوچن ننيوچن وفرني مسكر سنه دي بني دي ميچو مرسا مرسا لمفات مرسا لمفات بردين نانو بدين كوما جاتي اي كسيمي جلقا بدين كوما جاتي اي راس بدين ما خوتي فوني دني دنيتشا سا هنيتي سلا ارغيتي دنيتشا جولينا كاسيتي باي اتاني جراني غدو دابته دايي مكسسي ساني جوليت تنورا دنيتشا افيلي دنيتشا نياتسني قوبي جتسي سني تشولا قوبين بكن جوليني ناندا سومالي سببي تاني في برسي سوتي غروتش كيسجرو ساني وري ولين بوكان ايي ورولين بوكان غربر سي سوتا كودا هوري توجراتي كيسا اسان اچو متجل قفسيسني اكسان قوبي دندان لاله دفني موك تابسنا في بلاك بورد يانا كسيفوني مرسال مفات ديبني انيتشو لما سيرو ديبني انو اكسان اباجا دجل قبن غوني جولي غوسو غوسان ري دفتري هريفين ديبني تشو مرسال مفارت مرسال مفارت بسيك استفاري جدمتي تسو امنتي جدما سان كان اولين ندي سلام مفا اف اي دي بني تشو ان مرسال نتي مرقام مورغتي مرسال مفارتي ما دتا بودي دكي دتا دي بتافي دتا كانتي مرقياتن يسفودي دكي وريد اني غرنا موت متولي تتنو اتتيست اني جاتو كون كان نكون داني جلا ما كان نكون اتشو ما كيسات لي كان دان غرا دوستو تدي بافت دماجر اتشو ما كيسات بك كان اتشو ما اتشو ما كان بي متكوجرا اكو ما غل ما تغدا دا ساني ساتشو ما تيسو من مندم تاتشو ما كيسات ايس دولو ري فود على تاني ساتشو ما كيسات جيرو na achike satti sanif mo marqa danni targite marqa ani sinjira marqa ada dibunis marqa marqe fi data hote neke data andibif untu masani ti tu marto ta dangana data andibif ega bayi sangar garasutun tein barumase marqa marqa nyanni jitte hati akase mucasetti akamilikta انجنيف حتى وما في ملي باي غرغارا نسمتي مرقانو يا توكوس وانت كونغودو غرو ني كودان سا يا دودا اي امس مرصاصه دفا غرغو ترى نموتكم لما في دبشن تجرا جدن نمي داني ستكي سجر وچو نغي تنفني تنفني اسما غو تنفني كيس سابوتي اولاكو دكتور داويت مسكيسان ما جدا من تجرونا مولت سيقنا فرا اسان وفين حالس كامبي دوسنا هيم جنان اسنانا كان جروي مرساتكو سبونسر سيتا اتينا جنان انن مرسا كان مغالا على اللي ما تربات مجرا غرو مغالا في نيك يسمو لمكم لما في بلا مجرا جدين انا سبونسرن سي تاوجد دجاني انا نابريكم افورتاماتي نيا تا سبونسرن اتاني نتافا فوقي دكي نيا تشني كانان
buna danfis ne majaraw jin tabanne buya gari buna teche busto jira mach kese eye qani sanaga ya san insabinya ta sponsorana ta ani fi ani mo sabote kuya magutun wojinin ola san laqana rattidu wadu fani debi uchede tani buna fi qursi qorsa kanjedan nyata ada san mumbe kan wor haral mo sabi tefi yachuman ada kenyan barsi sajede ወረጾሙ ቆባት ንግራች ድዋ ይከወረጾሙት እኔ ባዶ ቀውፍዳ አቀሙ ከወረጾም ነት አከስቲንኒ ሳቦዴሞ ቡነደፍስኔ ታኢሳኒዎችን ኒሮ ሁሊዎችና ሶፍኑ ኒሮ ሁሊዎች ወልጎርስኑተ አከስቲንን ሳኖሊኒ መርሳ ሰደፋ አምስ መርሳ አፈፋሙ አቹመቲ ለሙም ትንቲ ሲቀደመሲ በፈቀዳ አይደማ sanis marsa arfafanis na kumbarbada jani sponsor na ta ani marsa arfafamo amas lakana putem baye hone ne chu dogara gara jiran marsa meqaf da te tamamat marsa shan marsa ja marsa shan marsa ja war hunda wali ningenge garo gara fundratto walinga woni manga agar walini mangi habtin kabai ka walinga ayi so jina so amma namni mallaqan bifa daddatina kuma kasi wa daddan gargara addina mitun mo de garshe henta stukun kanarra adda ija daddatin wanta tilalte jira maltu kana tilaltu stas namun ba yakarkaru karab daddati jeje amin dasani zahin koto biri era kenan ingargaru da ku makina tafiyani ruzi kan lefani wana daddangesu namun ba idir mutafi jira gargara anjiran tuntain gargara jiru ega an kesako siyata wana kesako jirungoda kesuma ko aga makka injida wani man itin ilale gammatu mana ya san kaban nana gullalle ti finfinne san kaba yero ba enya ta buddeni ju walida te jira hojin ko mal ko wani mtin ke sa olochu yero ne mi bele buddenya tuna narka namni yero fe barira dabate nan bele yero ti buddenge situ fi amma makka mi gammatu na narka duru ma khase ga fa namni bele inyatu sabine gammatci su fi wan sana natti fakkata isab cedin ga ke sana wa mo wa qirma tu ka kastinan ge sana natti fakkata ga halli adda itti atini ijole fi dubartota ilaltis mo wanjru agarsiza wontonati kote kun akuma ada kenyatti dubarta kaherumte yechu mana hada she mana warashe yodattu hadi nanu itti dalat itti malgoti sammunin talatoti gubate yette adadirti ilalti hadi ani addama mitu ijette tin ilalta kun ija hadunna sanani ijde ka ala gafina tita me maljitati hadunna mitwakata wani ma hadunna mitwakata gafana rojer ka hanna risala ke akata sa gara bari saati kuda to kokesa namade enerki bari kuda to kokesa nde ijette nu gara saati shani tachi genye ganama maliyatte de gafan gafadu ayunya nena njette na ba ingatte kesiko ma inagatte yero kada harmin ko nawa di wanna narga yero harmin ko marqa kana duru ma nan jalatta manke samna marqa anabo kana fiyo yero masana gaddu maran kan kai yokin akam had umma matunat dagawa kanaafin akkas kuleen atwakkata nima murteesi gaafu manarge jarri kun dhadhibatu qabu baqa moraali isaanii amma tokko waa hinma yaalu mini amma humna ofi amma humna kooti waa hinma nittiin isaan gammachiisu barbaadeen naa dhufe kuni nan gammachiisaanii dhiyaate
akkuma yaademo baa'inaa tasaakee miirri isaan achitti itti dhagaamu yeroo sanitti hin jira jedhee yaada. Maal isin jedhan? Baay'een ijaallata. Ija addaan inni ilaalanii hin barbaadanii intini jechuun buddeenni inni dhaqullee ijaan akkasittiin ilaalanii gammadu. Wanta baay'ina gaddisiise yeroo darbe yeroo dirree da'aatti geesse dubartii furdoon tokko jirti wal bukkee rafna. Buddeenni fudhattu yeroo namni fudhatu callumatti ilaalti. Hoteela qabdii jedhanii biyya sana yeroo gaafadhu dhumarratti maaliif dhaabatti argiisi laan jedheen calluma deen ilaalaatti. Ishee maaltu gammachiisaa jira? Isa namni baay'atee buddeen fudhatu. Waan nyaatan argatanii sasaan fudhatan kana dhaabattee gammaddi. Raawwatee rakkattuu fudhadhu baqqaan jedheen nama guddoodhaa qaamaanis na caalti baay'ee. Kottuu kaa fudhadhu oomishan jedheen baqqaa nagaa jette. Maaliif hin jedheen an buddeen erge arginee ji'a fureetti. Isan an ija kootiin ilaalee naga'eetti. Nyaata biraa nyaatan malee buddeen ni nyaanne. Buddeen ni jiru. Garuu ruuziin nyaatu. Daqiiqaa dhusaan daakuu furna duqeetii ni namaa fi waanuma barbaadan godhanii nyaatu. Annaa seenni dhiiste hin didde. Maaliif hin jedheen? Maaliif hin fudhattu? Buddeenni hin bulaamii kuni kan guyyaa lamaatiin jedheen. Naga'e jette. Suma namni nyaatee sanammi gammadee hirachaa jiru kanatu naga'an nyaadhu jette buddeeni fudhanne. Garuu sababiin galgala ishee bukkee kaampii lafa isheen bultu hin bule akka tasaa. Walumaan bultaa jechuudha ogaa deemtes? Achuma hin bula saamu. Isaanuma wajjin. Egaa ergi rakkina isaanii wajjiniin hirmaachuun naqe sababi ta'ee fi anaan kan na gammachiise isaaniin buluudha. Namni akkuma adda addaatii rakkoo kee hirmaata miti. Anaan egaa baay'ee nama qochiisa isaan bukkee bulee qorra isaanii maal isaanii rakkina isaanii arguuni baay'ee na gammachiise sababi ta'eef isaanuma waliin hin bula. Galgala geesseefiin akka isheen nyaattu godhe. Dhaqii irbaata nu hojjedhu baqqaa nuuf immoo jedheen. Ishettee baqqaa san nuyi nyaannu fettee buddeen dhuftee fuutee gaafa dhattee hojjettu ani kun nyaachuun barbaanne jette. Nan quufe baqqaa naan jette. Sanammi kun buddeen argate hin gammade sababii ta'ee fi sii fedheen hojjedhettee naan ayi ani immoo yooti nyaattee malee nyaadhu jedheen. Wajjiniin hirmaata nyaanne haala kanaatiin waan akkasiifaa jiraas hin jechuuf jedheen dabalawaa keessa haalotti baay'een nama gaddisiisa. Garuu hin gammadu gammadoodha. Yoo wanti gara biraan isaan gaddisiise iyyuu hamma isaan irra ga'e iyyuu miti. Baay'ees gammachiisa wanti isaan ittiin abdiisii kennan faan jira. Akkas kana fakkaata. Ati wanti keessa seentee ilaalte jira waan ta'eef wanni namni hin argine hanadhani argii jira. Namni waan san daalee waan akkasii taasisuu danda'a kan jettu yoo jiraate kan si gaddisiise kan si gammachiise kan namni irraa barachuu danda'a jettu yoo jiraate nuu kaasne. Wanti na gaddisiise waan baay'ee jira. Wantootni as taasisuu hin dandeenye. Waan rakkoo gurguddaa jira. Baay'ee isaa haasa'uun sitti ulfaata. Akkatti bakkeedhaa ilaalan miti, akkatti bakkeedhaa dhagaan miti yeroo keessa dhattu, yeroo wajjin hin bultu. Halkan ijoolleen ji'a tokkoo, ji'a lamaa, ijoolleen torban tokkoo, torban lamaas galma guddaa faabrikaaf qophaa'e keessa bulu. Galmi kun calluma jedheeti asii baay'ee dheeraadha. Nama 2500. Televizyiiniinis yeroo arginu. Baay'ee bal'aadha. Afurii namaa kun ol ba'eetu deebi'ee coccoba. Ijoollee xixiqqishuu kanarratti coccoba. Ijoolleen kun halkan bo'aa bulu baay'ee. Lichuu halkan guutuu iyyaa bulu sababii itti qorraa. Haalli isaan jiran mijataa sababiin taaneef ijoolleen baay'ee bo'aa bulu. Halkan guutuu akka iyyanitti bulu. Gaaftinii.
waan waachi jiru san waan ati kana waan ijaan argite sitti dhagaama haasawu sitti ulfaata. Ka'ee faanirra deemee tuubisuu yaalaa garuu birdi libsii haadhaa wajjin uffatu sababii ta'eefi dirqama qilleensi gidduu gala fooxaan wanti itti maran hin jiru ijoolleetti sababii ta'eefi ijoollee kanaaf utuu danda'ame isheen kan ijoollee xixinnoo akkas siree xixinnoo xixinnoon akka ispoonjiitti illee utuu isheenillee jiraate ijoollee kanaafi kaampii jiru hundumaaf utuu hirame gaariidha garuu. Ayyee sirriidha nama qaamaan dhaqee ilaalee fi waan baay'eetu namatti dhagaame jechuudha waan ijaan argani. Akka ammaati wanta sitti dhagaame kan achitti argite rakkoon akkasii akka irra hin geenye fi akka dhaabbiidhaan dhaabbataniif ammas iddoo garaagaraatti bakki itti isaan dhaabbiidhaan dhaabbatan maallaqni sun walitti qabamee hojii akkasii irra oolaa jira waan ta'eef isa kana immoo ilaaltu sirriidha gaddi namatti dhagaama isa kana kana immoo ilaaltu dhagaa nama gammachiisuu danda'a jechuudha. Kanaaf wal bira dhaabbachuun barbaachisaadha lammiilee keenya qe'ee isaanirraa buqqaan qabeenya isaanirraa buqqaan kanaaf namni hunduu hanga humna isaatti deeggarsa taasisuufi qaba jechuudha. Horiin walitti qabamaa jira inni kun gaaffii hunda keenyaati inni warracha keessa dhaqee maanni rakkoo isaanii kan ilaallee maaliif kun hin ta'u jenna yeroo bakkee jirru garuu isaan akka achumaallee dhufee doktara barraafaallee yaasofsiiseera haalli birrii kun itti bo'amaan jiru inni walitti qabamaafi jiru isaanii fi ittiin isaanii ijaaruuf jedhu inni kunis sirriidha. Egaa akka bakkee yoo amma akkuma jedhan immoo yoo birriin kun dhuunfa'ee isaanii nyaataa fi amma haalli isaanii ittiin mijatee fi bormu wanta ittiin isaan ijaarantu dhibaa jedhu isaani inni kunis egaa isaan nu caalaa beekus sababii ta'ee fi sirriidha. Fakkeenyaaf namooti gargaaruu barbaadanii namooti achi dhaqanii ani keessuma ijoollee xixinnoo ijoollee baay'een jaalladha. Ijoollee xixinnoo kanaafi siree ishee yoo akka tasaa namti maal godhuuf jedhe keessa isaatti yaadaa jiru yoo jiraate haala kanaani ispoonjiin jechuun yeroo darbe deemee markaatoo irra deemee mangaggaafadheen ture birrii isaatu baay'ee natti mi'aayee humna koo gararraadha sababii ta'eef birrii 451 tokkoonsaa kaampii jirutti daa'imman warra xixiqqishoodhaaf ishee ispoonjii kana yoo geessanii fi akkas taate siree daa'imman irra raftee jirti siree tun ta'in kan ittiin akka zambiiliitti illee ijoollee baatanii deeman isheen utuu jiraate ijoollee kanaa fi bukkeen asiif asii ho'aadha ispoonjii qaba sababii ta'ee fi ijoolleen kun rakkoorra hin bu'an qorrarraan kan ka'e wanta akka niimooniyaa kun wanta adda addaa ijoollee kana argachuu hin danda'u jechuudha. Qorrumti ittiin qorru haati isa keessa liccistee yoo ziippii illee cuftee fi birdi libsii ishee irra buustee yeroo akkas galagaltu mucaan kan mataa ishee keessa ciisti sababii ta'ee fi mucaa qilleensillee adda argachuu hin danda'u qabbannee argachuu hin danda'u. Nama gargaaruudhaaf dirqama ani sooressa ta'uu hin qabu jechuudha. Waan hin qabuun qabeenya abbaan qabeenyas ta'e namni dhuunfas ta'e waan qabuun maallaqa isaatiin bitees geessuu danda'a. Ispoonsaras barbaade akkuma amma jedhame kana namoota daa'imman keessattuu daa'immanii fi deeggarsa adda addaa waan akkasii taasisuun hin danda'ama. Gahee hunda keenyaa jechuudha. Ana si'i hunda keenya uummata bal'aa kan ilaallatu waan akkasii taasisuun barbaachisaadhaati. Waan achitti argiteef rakkoo kana kaasaa jirta waan ta'eef. Kun nyaata ruuziin iyyuu jira. Kaampii hundumaa keessa ruuziin jira. Dirqama yabeelaan waan godhan gaafa dhabani ruuziin illee nyaatu. Garuu ijoollee xixinnoo kana aannan aankariis haa ta'uun iddoosii aannanuma duwwaallee utuu geggeessanii fi jedha namooti. Ijoolleen utuu aannan dhugdee haati dhimma qoonqoo ishee badaameti. Garuu sababii haati immoo waan nyaannee fi ijoolleenis hubamaa jiru. Aannan harman argatan gama biraatiin garuu yoo aannan argatanii waanuma gara biraasa nama guddaa dhiisanii gara caalaan utuu ijoollee warra dhalatan rakkinaan warra dhalatan kan. Wanti ija nyaata ijoolleen nyaattu aannan maddiitti jechuudha waan adda addaas geessu. Waan akka sirfaamii kana sirlaakee waan jedhan kana yoo madhiisanii aannanni gaariima. Wanti si gammachiise hojii kana hojjechuu keetti
achitti waan argite raanuu kaasuu dandeessame? Wanti na gammachiise kaampii hammaarrissaatti ijoollee guyyaatti ijoollee 30-45 akkamu hakiimonni achi keessa kiliinikiin jira. Dura akkasitiin armooliinis ijoollee mageessu manuma guyyaa guutuu shiroppii waan akkasii ajajaa fi oolu. Dooktarii achi keessaa qabu Dooktar Muktar jedhama. Guyyaa guutuu ijoollee mahakkamaa ollaanaan jedhe. Amma garuu yeroo yerootti dawwaliin itti hima. Ijoolleen ganama yeroo hirribaa kaatu mana barumsaa jettee makaati. Kanaaf guyyaa tokko ganama barii ka'een warra da'eef marqaa marqaa. Ijoolleen baacaa itti. Mucaan fudhadhee dhaqeenini miidhaqi ijoollee eenyutu gayyaasee jechisiisaa jiraan jedheen ilaalime ijoolleen yaa'anii ruutiin jedheen bariidha. Sa'aatii 12:30 gaafa hidhattee ilaaltu namni isaan waliin isaaniitii ol jechisiisaa jiruutti. Ijoolleen dur taa'anii waanuma rakkina adda addaa haasa'anii mana barumsaa ittee makaati ganama. Mana barumsaa illee dhatteetu. Cireedhaaf gara sa'a lamaa sa'a sadii immoo ol deebiti gara maatiitti. Barsiisaa isa ta'u ijoollee tokkoffaa barsiisuttaa sa'an ture akkatasaa tokkoffaa duwwaa ijoollee 350 jira. Kutaan tokko. Inni barsiisaa kaasa'uun jedhama. Achuma kaampii hammaarrissaa keessa jira. Ijoolleen guyyaa guutuu barumsa barachaa oolti waan tokko dhimmiyyuu hin jirudhe. Yeroo darbe immoo kuwaasii argadhee kuwaasii iskiriiptoorsaasii argadhee geesseeraaf hin taphatu sa'aatii booddee hin taphatu ganama hin baratu naan jedhe. Kanaaf kuni baay'ee na gammachiisa wantan arge keessaa. Baay'ee wanti gammadee immoo dhufe sandeen gadda jiru dawaa dhaqee haalichi baay'ee hin qorra manni akkas kunii oli banamaadha lafa qeeraati qeeraama keessatti gannamanii jiru. Isa keessa jaartii waggaa 31 argadhe. Jaartii sana hamma naa danda'ametti gammachiiseeni. Akkas dhannuma isaanii kana maal jedhee hamma humna kootii yaalee isaanillee arguu kootti baay'ee gammadaa. Jaartiin waggaa 30 baay'ee hamilee cimaa qabu nan du'an jedhanii. Bor akka deebi'anii Finfinneetti galanii akka deebi'anii jireenya jiraatanii umriin koo 30 jedhan bara Haayilee Sillaasee heerumee akka wargee jedhan ijoollee heerumsiisanii akka warganiiru bara Haayilee Sillaasee yeroo xaaliyaanii immoo durba guddoodhaan jedhanii kanas isaaniin arguu kootii fi baay'een gammadaa. Ijoollee ofii maatiin eessa oolte eessa bulteetti hordofa kaseeni. Ammas hordoffii taasistaa ani haasaa keetirraa kan baay'eetti jechuudha. Maalirraa kan ka'e kun garuu na ajaa'ibee anuma akka nama tokkootti hordoffii maalirra gaaniiru maalirra jiraa wanti sun jettee hordoffii taasisaa jirta. Jechuun egaa waan tokko yeroo hojjettu miiraan ammuma kaatee hojjettee naannistu wanti hojjettu yeroomaaf miira yerootiif miti kan hin jalqabe. Ammuma waa sittoo yeroo sittoo ho'istee yeroo sitti diilallaa hojii lalleessuun qabdu. Ergi waan tokko jalqabde amma xumura isaatiitti amma yeroo darbee kitaabotii kan manuma barumsaa kan isaanii kitaaba argadhee nama tokkotu naaf fidee kaampii dirree dawaaf kaampii hammaarrissaatiin gargar hire. Warra hammaarrissaa waameen. Kitaaba walakkaa gadi ni erge. Kitaaba walakkaa immoo warra dirree dawaatiin dhaqee hiree dabtarii iskiriiptoo warra dirree dawaatiin geesse warri hammaarrissaa immoo dabtarii nuun fidini kaleessa namni nuun fidee warra dirree dawaatiif kennee dhanii natti dhaaman. Sababii waan tokko jalqabee fi natti dhagahama itti gaafatamummaa natti dhagahama ijoollee irratti baay'een waa'ee ijoollee dhimma. Tarii ani ijoollee guddifadhe malee ijoolleen ofii kootii godhadhe hin qabu na jalaa duute tokko duwwaan godhadhe garuu ijoollee guddifachaa jiru ijoollee baay'een qaba.
isa kanaaf ta'een beeku durumaa kaasee ijoollee baay'een jaalladha qoosaa ijoollee irratti bada barbaadu kanaafin yeroo yerootti dawwalee waan isaan hir'atee waan isaan barbaadanii amma warra dirree dawaa waan isaan barbaadan beekaa warra hammaarrisaa waan isaan barbaadanii rakkoo isaanii oolmaan isaanii akkam akka ta'e maal akka ta'e nan gaafadha warra magaazinii istooraa raafiittis aannan karadhaa fi aannan akka nan midhaqee fuudhee danfisee kennuuf hin godha akkasitii nan duukaa bu'a. Adda mammituun maddi galii isaanii maali yookiin maddi galii ishee maali eessa fiddeet lammiilee keenyaan akkasitti maddii dhaabbatti jechuu danda'an daawwattoonni keenya duratti wanti kaasite jira mee gabaabsite ishee nuukas. Maddi galii koo namoonni baay'een akkana haadha qabeenyaa ta'etti beeku dhangalee onnee kootturoodha malee qabeenyaa hin qabu. Ani konteenerii ishee karaarraa beekta ishee kan harkabe ishee keessatti shiroo hojjechaa ture mana shiroon qaba naate isheedhaa garuu amma mana fudhadhee kiraayii mana gillasabiirraa kiraayii fudhadhee mana nyaataan banadhe konteeneriitti isaan hojjechaa jira mana nyaataa mana gillasabiirraas birrii 20 fudhadheen hojjechaa jira manuma nyaataan qaba kanuma. Galiin koo. Kanaaf nama gargaaruudhaafi. Horii qabaachuu miti. Maal kadhatanii amma gara fuulduraatti hunda hin gargaara jara kana amma isaan bakka ga'anitti sagantaa qaba sitti miira. Amma isaan dhufanitti amma kaleessaatti maal akka ta'aafii jiru beeka. Yeroo isaan dhufanii waan kanarrallee qubatanii dhaabadhee mansi madda buna kiiloo tokkollee fuudheen. Daabboo 10 taatu dhaqee caccabsee waliin gahee danfisee baga nagaan dhuftan jedha malee qabeenyaa birrii qabaachuu miti nama gargaaruun silaammaa gargaaruu hin danda'u hin ture. Sirri qaba. Atuu birriidhaan ta'ee gargaaruu hin danda'u. Maaliif? Birrii baay'ee dhaka amma fakkeenyaaf marsaa tokko yoo dhatte 60,000-70,000 si fixa kana marsaa shanitti nan danda'a hin danda'u hin ture garuu. Sababii mooraalii humna antinii qabuu fi namnis na bukkee dhaabata akkasittiin warri qabeenyaa qaban immoo kana caalaa gargaaruu hin danda'u. Ana caalaa gargaaruu hin danda'u. Oromoon koo badaa rakkataa hin qabnu haaluma jiru nu rakkise malee qabna galata waaqayyoo namoota tottoruu qabna namoota laphee gaggaariis qabna isaanillee kuma isaa ollaalan ta'a tarii malee. Hayyeen nama gargaaruudhaaf nama ta'uun qofatu barbaachisaadha malee dirqama miiliyoonara biiliyoonara ta'uu miti kan jedhudha. Hayyee ani mee gara jireenya dhuunfaa keettis osoo as deebine jedheeni waan nan qindeeffadhe jira. Ishee laallet waa'ee jireenya dhuunfaa keessanis osoo kaasne jedheetinini ilaallee walitti deemini. Jirbiin fo'u. Jirbiin fo'u jechuudha. Mee waa'ee maatii keetii nuu kaasee adda mammitu. Maatiin koo kan margite abbaa warraa koodha. Kan uffata aadaa uffattanii waliin kaatan. Inni an gara waggaa 13 ergiin gaa'ila qabadhe abbaa warraa koo Biraanuu Ndaalkaachuu jedhama. Nama gaariidha baay'ee. Simaddii dhaabbateera. Isatu baay'ee ana caalaa isatu yoon pilaanii masaallee yoon akkas akkas goona jedhee waan adda addaatiin immoo isatu baay'ee na gargaara. Fakkeenyaaf mana nyaataan qaba. Manni nyaataa kun hojii baay'ee cimaadha. Asiifachi fiigee maal jedhanii hojjechuun rakkisa. Jajjabeessi maatii isaatu asiifachi fiigeenaa bitaa sannaa qindeessaa makiinaa isaatu barbaada isaatu kiraayi fuudhaa isaatu haalota mijeessaa waanuma hundumaatiin garmalee humna isaa baqa humnaanis horiidhaanis lafatti horiin itti hir'atetti gaafa mataa hoqachuutti ka'u. Baqqaa'ee waan adda addaatiin hamma malee
jabina inni na kennun kanin hamma kana socho dan waluman ta tani te chuda eke baye ayye ayye mis waluman sin gela te fata gauni sufatte kirta gauni nyata no jada sababi te fi nyatu masanani cimsachu warwade accitin isaye bifame bifamte isambara de mane bifame gawanto koji ko tergi kamatte hamma dumatti Jawab kabatte, bete way wan toko kabacungari saja deta ni gaunin esa, esa ni epi famegara hokara. Amma fini fini jerat. Adi mami tuhun esa tidak latte gudat tenis ni jerawan teh fida watoni kenya baru berbaru, mesis nukas. Adi mami tuhun, walak galita. Magala aira gulliso aira la fe amtengudde alatte chumatengudde achubi ko haye ya taw wambaye kasu dandeenya yerotu nu dange sajira male me garad magenye jira bakatin genye jira wannan dubbadun qaba kanje to jiraate qarrasi kenneti ne ga qoppi kenya tumruf jenna ega ani kayon kenan jetteta kayon ko tumfu ha wantan na badun kan malif amma yu ala jiru amma yu hingalle manat amma sangalanit andu ka manjir halkanin ndem tafaga finan je amukana galgalan de ma baringa akabuddeni insha ganne yokin adun tibe akabuddeni na jalan banne fjedeni kana fiyu amma yu karama ranjira abbatan inqabu jechuda amma sanabatanitti amma sanabatanitti an karama ranjir nu mande boris waqe yo halana mi jisenna halimona mi jatana namana kanafi kanafakata kayonko wantan abun qab jalqabira daqira marsa tokko daqira hinga ajde wantan isumti wantan jalqabe tokko makkan hinu manga anjada kanafmo worrota nagargarani amma ga maqasani tokko tokko nau hindandawo timi oliojin kadan jira gari wajjitani jira isanin ba igalati facun barbada namo ton duma kadata norina digiran jiru bilbilani ro hunduma halkani ro karara demo esage setajani amma halkan saati torba sadde ke samali firraftani injada nohni bay ina hordo ke suma san engedda diredawa dake guya sababi rakkine torefi namonni amman bari achiga utti bay elkan gutu nagar kara bilbilan najajjabe sawaqe yonna kadacha turtani bay in singalati fadda goftani sana e bisunjadani kana adara ke sanimo abeenya gudda qabachumti birri qabachumti nagalle him barbaadu sani worra harar kana lammi kenya qama kenya sani mi damoda tulalani muca biratti qalani tulalani abba biratti qalan sababi tefi adara ke sandaw anjada daga dubisan jada naga nammi dake dubise jaba attin jechonu sanga yoma inni kanille daddabame worru magotaralle daqajabeessa yarafun durattimmo nanna burayyu siddo addadda takka tagantayfame jirutti ingalu sababi teefi adara keessan jabinni bukkeesan simbukke dhaabanna jechuunin isaan gammachiisa sababi teefi namoota jaalalabe kani jaalala duwwaa barbaadu namoota kana naadaawwadhaan jedha untu ke samba engalate fatta atille fayata injata ayye ega dawotota kenya kabajde ummata kenya kabajje as studio finfinne as studio ven adama targamte mutannof mudanno ke dawotota kenya fqodu ke tifinulle baye sigalate fanna ega dawotoni kenya nama gargaru dafi nama ta'u qofti gahaada kan jedu san ande maamiturra barachu qamne chuda lamile kenya qef qabeenya san irra sabab addaddatin sabadan gatin walqabate oromo ta'u saneti qofa walqabate buqan kanafi haga dumatti akuma adde maamitu wan qamnun mallaqa gudda qofa mite chuda kanurra e gamwe chuda wan qamnuni maddi abachun gargarun de garun isinif jirra ke bulani argu
waan guddaadha jechuudha. Jechuun barbaachisaadha. Anarraas nama hundarraas kanatu eegama. Egaa nama akkasii ta'uu qabna jenna. Nuti qophii keenya kanumaan xumuruuf jenna. Addamaammitu asitti argamtanii yaada keessan nu qooduu keessanii fi fayyaa ta'a jalatoomaa isiniiti. Jecha isaanii tokko duwwaa naa dabarsi. Gadda keenya isiniin irraanfannee jedhu. Kun jecha guddaadha baay'ee. Gadda isaanii nuun irraanfatan isaan. Sababii ta'eefi gadda keenya nuyi isiniin irraanfanne jedhu yeroo itti dhaxxuun bu'an hin gammadu. Si arguumatti gammadu. Ishee kana. Akka na yaadatan hin barbaada. Ayyee yaa ta'u kunoo daawwachaa jira waan ta'eefi fayyaa ta'e galatoomsiniin jenna. Kabajamtoota daawwattoota keenya kan har'aa kanumaan xumuraa torban immoo qophii biraatiin walitti deemina nagaatti isiniin jedheera.